Yohaannis boqonnaa 2 lakkoofsa 4 kaasee nan dubbisa. Garuu jaalala isaa dur qabda turte sana dhiisuu kee sirratti argadheera. Jaalala isa dur qabda turte sana dhiisuu kee garuu jedhe Waaqoodhaani. Garuu jedhe Waaqayyo. Jaalala isa dur qabdu sana. Jaalala isa dur qabdu sana. Gadhiisuu kee. Sirratti baree sirratti argeera siin jedhe. Sirratti argadheera. Ishi. Ammas maal irraa akka kuftee yaadadhu. Gadhiitti. Yaada garaa kee geeddaradhu. Hojii isa dur hojjette sanas hojjedhu. Isa dur hojjette isa dur hojjette. Iddoon kun komeedha. Waldaa Efesoon taasa. Waldoota Eeshiyaa torba. Eeshiyaa keessa waldaa torba jiran keessaa Efesoon waldaa ishee jalqabaati. Waa'ee Efesoon qabxii muraasa isinitti meen gara tattaa'utti darba. Yeroo darbe of akka jiru ilaalaa turre. Waldaan kiristaanaa yeroo ammaa maal gochuu qabdi kan jedhu qabxii arfaffaa dhageenyeerra. Maal gochuu qabdi mata duree jedhuu fi nama kadhataa ta'uu qabdi jenne. Nama kadhataa kan jedhu yeroo ilaallu immoo namni kadhataa Waaqayyo wajjin hariiroo qaba. Namni Waaqayyo wajjin hariiroo qabu immoo jenne Waaqayyoon dhaabsifataa. Namni Waaqayyoon dhaabsifate immoo nama fuula Waaqa duratti faara tolaadhaan ilaalamee jenne. Namni faara tolaadhaan ilaalamee akka Iyyaasuu aduu jalina biyyarra maal godhaa? Dhaaba. Akka Abiraam du'a nama ishee ofiis Waaqayyoon dhaga'ee baadirree Waaqayyootti. Har'a san dubbachuu barbaadu waldaan kiristaanaa yeroo ammaa jaarraa 21ffaa ilaalla. Maal fakkaatti yoo ta'u amma guutummaa guutuuttis fayyaa miti. Guutummaa guutuuttis dhukkubsataa miti. Sirriitti dhaggeeffadhaa. Waldaa kiristaanaa gaafa nu jennu dunkaanatti deebiftu isin. Garuu wanti nama ajaa'ibu dunkaanni kakuu haaraa isinidha. Manni qulqullummaa kakuu haaraa abduu Waaqayyoo kan Waaqayyoon fira isaa keessatti mul'isu kan Waaqayyoo wajjin dhaabatee dubbatu anaaf isinidha. Ni kun jecha warraa Ibrootaatiin qaal jedhama. Qaal jechuun waan sadii bakka bu'a. Dunkaana walga'ii, mana sagadaa, fi mana qulqullummaati. Keenya garuu qaalirraa ekeef Eleeshiyaatti gaafa hiikamu Ekeleeshiyaa kan jettu Giriik koortisii taateef jecha lama qabdi. Yeroo baay'ee barsiisa kana. Isheenis ekiin gurmaa'insa yookaan kurfiidha. Eleeshiyaa kan jettu immoo kaayyoo tokkoof sababa maal ta'e bahe gurmaa'ee kaayyoon amantootaa hojii ergamootaa keessatti nuu caafameera. Innis maali? Yeroo humna argattan Yerusaalemii kaa, Yihudaatti dabalaa, Samaariyaa kaa, hamma daa'ii lafaatti deemaa, wangeela mootummaa Waaqayyoo lallabaa. Kanaaf har'a nuyi fayyaadha yoo jettan fayyaa mitiin jedhaan. Mata dureen koo akkas jedhadha. Waldaan kiristaanaa mallattoo maraatummaa ishee agarsiisan. Wantoonni mallattoo waldaan kiristaanaa maraachuu ishee mul'isan keessaa tokkodha barreeffama. Maraachaa itti garuu wayyaan danda'e waldaan kiristaanaa. Mallatticha jaalalaa jeeftee warshaa jibbaa dhaabbattee oomishaa ooluu ishee mallattoo maraatummaa isheeti. Jaalalaa jeeftee faabirikaa yookaan warshaa jibbaa oomishaa ooluun mallattoo maraatummaati. As deebi'aa iddoo ammaatti mul'ata boqonnaa lama. Waa'ee mul'ataa yeroo baay'ee tuttuquu yaade. Mul'ata kana kan barreessu Yohaannis. Yohaannis mul'ata kana gaafa barreessu Phaaximoo keessa taa'ee barreessa. Phaaximoo keessa maaltu jira? Phaaximoo jechuun lafa owwaalaati. Lafa saayikoo namaa owwaalu, lafa amantii namaa owwaalu, lafa jireenya namaa owwaalu. Phaaximoon lafa bishaan galaana gidduuti jedha. Galaanicha yoo dhattan tokko shiftaatu achitti hidhama. Phaaximoon hidhaa lama qaba. Tokko saayikoo namaa hidha. Akkamitti naan jedha? Namachitti ajjeesan fannisu. Namni fayyaa dhaqee reeffa namaa dhadhaa'oodha. Eessa ta'an jedhe? Isa hidhamee jiruuf immoo marrataa gosa torbaan qabachuutu dhaqa Phaaximoo keessa isa fidatuuf itti ergu. Marrataan akka tarramatti baasa. Jawween itti sirba. Lafee namaa laala. Lubbuun kee socho'a malee du'aadha. Yohaannis achi kee taa'ee mul'ata kana fuudhe. Hin amanta yoo ta'e biyyuma hidhamaa jiru kana keessa. Galaana loonii deemuu nama kana keessa. Waaqayyo bara dhoksaa dhalootaa dabarsisiidhaaf. Efesoon immoo bara kana keessa, bara sana keessa, bara kakuu haaraa keessa mootummaa warra Roomaatiif teessoo qabdi turte. Mootonni Roomaa jaarraa garaa garaa keessatti baay'ee dhageenyoota. Isaan kun Efesoon keessaa teessoo mootummaa qabu. Naannoo Galaana Diimaatti argamti. Godinni ishee Eeshiyaadha. Har'a Efesoon Turkii jedhamti. Turkii keessatti argamti. Ishee har'a Turkii jedhamte waan sun Efesoon duriiti. Waldaa torba jiru Eeshiyaa keessa. Waldaa kana hafuurri Waaqayyoo yeroo garaa garaatti maal godha? Hin komata. Efesoon maaliif komatamte? Waaqa tolfamaa afaan warra Giriikiin Artemis jedhamtu jira. Afaan warra Roomaatiin immoo Diraannaa jedhama. Waa'ee waaqatti kana sirriitti naa qabadhaa.
Waaqi kuni Efesoon keessatti argama. Efesooni giddugala siyaasaati. Daldalaati. Efesoon hin jedhu giddugala siyaasaati. Lammaffaan giddugala daldalaati. Sadaffaa iddoo teessoo moototaati. Waaqa tolfamaa ishee ammaa tolfamaa keessa jira. Waaqi tolfamaan kun biyya sana keessatti siidaa qaba. Akkatti Efesoon kufte. Dheerinni ishee kophee koo kana 425 ta'a. Maal ishee? Dheerinni ishee. Bal'inni ishee immoo faana miila koo kana 1, 2, 3, 4 gaafa jennu bal'inni ishee immoo bal'ata 220. Ol ka'iinsi ishee immoo barruu namaa yookaan faana miila koo kana 60 ta'a. Siidaan ishee kun Efesoon keessaati. Durboota babbareedduu diyaaspooraa jedhaman kuma jira. Kuma tokko kuullattee dibattee bareeddee keessaa wayyaa salphina uffattee dhaabatti irraan garuu wayyaa akkas nama raasu uffattee dhaabatti. Kanarraa kan ka'e namoonni biyya garaagaraa gara magaalaa Efesoonitti fiigu. Siidaan Efesoon keessa jiru kun siidaan waaqatti Artemides kun waan afuriin bareeddi yookaan loogoon ishee waan afur. Tokko guutummaa guutuutti harma dubartootaatiin hojjetamaadha. Artemides umurii namaa dheersite hin amanu. Umurii namaa dheersiti. Jaarsa isa waggeessanitti maatu taapelaa hin yeroo ta'a. Maal dabalachuu? Argoon qabi. Umuriidha kan dabalu kiristaanummaa isa dhugaadha. Kiristaanummaa dhugaa keessaa qajeelummaatu umurii dabalamee jira. Efesootti hin deebi'a. Xuraa'ummaadha waan nama lallabaa oolee kun hundi isaa. Isin hin deeggartu? Hin deeggartan. Jabinni Efesooni dhagaa dubbisaa. 2 kaasaati. Jabina waldatti hin qabdu. Hojii gooftaatti hojjechuudhaan jabdu. Maal jechuudhaaf? Inni kan keenyaa garuu hansaashin hojjetu, hangooftaashin hojjetu, dindilee kan namaa taa'ee barbaadan. Lammaffaa barsiisa keessoo baay'ee mormiti. Warra Aqeelota jedhaman tokko. Aqeelota jechuun akkeedhuun warri Aqeelota yaada isaan kennan Efesoonii fi Yesuus Kiristoos hafuura isaatii waan nama isiif jedhu hafuuruma kanaan waaqa tolfama waaqeffachuu dandeenya. Eeyyaa oomere hin danda'amaa garuu hafuura Kiristoosii waaqa tolfama waaqeffachuu hin danda'amaa? Hin danda'amu kun jabina isheeti. Wangeela hojjechuu keessatti cimoo jaboo akka turan barsiisa. Sarfaffaa cimina isaaniiti. Yeroo qormaataa keessatti obsaan danda'uu ishee argisiisa. Dadhabbii isheetitti mennaaba. Hundee jalqabaarraa buqqaateetti. Isan ma dubbifan. Durmaan hin beekamte. Ammoo gaddisteetta si argadheera. Obsa dhabdee xuraa'ootaan balleessani. Gudunfaa koo hin xumurre. Waldaan kiristaanaa yeroo ammaa maal gochuu qabdi ree? Maraatummaa kee wal baasuu qabdi. Hin ta'u uffata kadhataa, uffata sagalee, qulqullummaa mana waaqayyoo wal dubbisuu qabdi. Har'a waldi biyya keenya keessa namni sagaduun guuteera. Waaqaaf sagaduu irraa yoo sagaduu duba dhagaa. Waaqaaf sagaduu irraa waaqayyo maallaan jedha jechuu jaalaa namni maallaan jedhaadha. Har'a waaqayyo waldaa kana keessa jira jechuu jaalaa paaseefii keenya jira kan jirattu guutees keessa dhugaa boosoma. Naa deebisaa dhugaa boosoma. Silaa yee'uutu fayyisa. Maal jettan? Waldaa kana keessa galeen jira jechuu jaalaa paaseriin jira. Raajichi jira. Ergamaan jira jechuu caala. Kana keessa waaqayyo jira jechuu caala. Nyaachuuf fiigaa irraa bidda nama gubu. Hadhaabannu ajeebinu. Ani hin beeku waaqayyo akkedha. Dhaabadhaa deebi'aa gara kootti isiniin jira. Ol kaasii ameen jedhe guddisini. Hin bitintirin. Hin balleessin biyya baddeen balleessin dhaabadhu karan daraan. Harrakkoo namni dhiigoonichaatti nafa isa jedhee amanu hin jiru. Dafqaa baluun nafa isaadha. Namicha ayyaana biite malee dadhabaa keeti maasii fayyada dafqi namaa. Har'a namni uffata namaatti amanuu jalqabeera. Dinqii isa caafii qabatee isa dhugaa balleessaa oola. Kun maraatummaadha. Dammaqaa. Yesuus dhufuu ga'eera. Ameen. Ameen jedha. Har'a waaqayyoon na cufe jechuu caalaa namni baay'een raajinnatti gaddeetu baay'ata. Maatiiwwan 25 durboota kuroon agarsiisa. 5 warri shanii warra qophaan abshaa jechuun qophaa'a yoo biyyi badeen naabata. Ameen. Yoo waldaan raafamte naabata. Ameen. Badeen balleessu. Mee ol qabaata keessa seen eebbisa. Humna sinnaabu mana keessa nagachuu waaqayyo. Maraatteetti moo maraanne waldaan akkamitti maraatte beektaa? Sobaan dhugaa ija oolti. Amma dhugaan garee qabu. Dubbii waaqayyoo akkas jedha Isaayyaas 43 keessatti
Mee deebitanii isa durii yaadatina waan darbeettis yaada keessan anamma waan haaraa nan godha inni immoo as ba'utti jira. Sagalee jedhu fudhadhaa namoota mameen jettanii miilli keessan addanaa gaafa deemu waan haaraa jedha. Waaw nama baay'eedhaaf galeera. Akka asii gadi baate bilbilli waan haaraa sitti fidu. Namni nagaan si gaafatu mana itti galtu maatii kee irra jaan arginootti amma maatii keetti galaa kan jirtu waan haaraa mana kanaaf horii bayi. Mee ofirra naannaa yeroo sadii waan haaraadha ofirra tiraa jalirratti. Tokko lama ameen. Waaqayyo kan ofirratti dubbatan isaanii ta'a waan naan jedheef galataan fudhadhaa. Kanaan jedha nama sadii olii waaqayyo waan gidduu gala waan ta'eef namooti waa'ee namaa dhiphachaa jirtan kadhachiisuuf kan dhuftan waan ulfaataa gidduu kan jirtan fiigichaan goottaa dhogan waa'ee maatii keessanii na waa'ee namaa. Itti yaadanii kan dhuftan milikkita waan asii gaafa. Naqabi. Gaafa. Neelaan. Gala. Maqaan kee? Hin amantaa? Sa'aatii nama sooftisii kenna jalqabee waaqayyo gidduu sii gadi raafi. Ameen. Wantichi ulfaataan sodaachisaa garuu gidduu galameera. Ameen. Nagaatu ta'a torban dura kana. Ameen. Silaa mana boo'ichaati manni keessan. Ameen. Amma garuu waan isaa hin beeku waaqayyo sa'aatii ati harka keetiin qabdee jalqabee gidduu gadi ramnaan jedha. Ameen. Harka keessan achasitti qabaa. Gidduu isinii bagalamu. Ameen. Isin hona manne siire gidduu isinii bagalamu. Gidduu isinii bagalamu. Warra achas baatan kun gidduu isinii bagalamu. Sagalee boo'ichaa gataa sagalee boo'ichaa fidaa. Baddaan beekaa taasisa televezyiinii beeksisa. Namooti baay'een inni wartuu dhaabatanii hin na'u warra mo'antu na as ga'a. Dhiiga hoolichaatiin, dhiiga hoolichaatiin, dhiiga hoolichaatiin, dhiiga hoolichaatiin, dhiiga hoolichaatiin. Sagalee galataa fi dhiigottu. Sirratti hin ta'u jaarsa. Atumti mataan kee nuuf jetta bani. Suu mataa kee dhiphina jira. Yoo xiqqate mucaan kee waggaa meeqan inni amma jiru. Yoo xiqqate dhibee waggaa jettee siree jira siin. Sirraa sok sitti deebi'a. Yes, adilleen. Yes. Yes, sadasinis. Waaqayyo kee umuriin mucaa isaa inni ni kadhachiisu waggaa jettee sadii. Namicha kanarras xaxaa waggaa jettee sadii olii tira jiraan jira. Hin caalee ol hin jedhee bari deemii sadii ol hin jedhee. Harka keessa walitti dhaagalateeffadha. Sirraa sokkaa sitti deebi'a, sokkaa sitti deebi'a. Yoo dhattee hojjechuu barbaadu harki kee xaxamaadha. Galiin kee xaxamaadha. Hin dafqitaa. Biyyoon lafa kee abaaramaadha. Naannoo dhalattee guddatte sana hafuura nama abaartu jira. Fuula digimtiitu jira. Kan yeroo baay'ee namoonni baay'een irratti dubbatan waaqayyo irratti dubbatu jiraan. Hin beeku mucaan keessii ba'a. Atis xaxaa waggaa 23 olii hin gattaa. Hiikamni haaraan mana kee gala. Na cabbati amaniiti. Na lafadha. Tokkon lama. Qabata lafa ga'ee. Nama guddaadha akka miidhamu. Ga'ee lafadha. Ciibsi lafa waliisu. Illee fidaa. Galateeffadhaa akka qulqullootaa. Yesuusin galateeffadhaa. Qabeeti. Amani na gabi. Waa'ee eenyu naan jetti. Waa'ee keefis dhiphina guddaa keessu jirtaati. Hirribi kee boqonnaan kee iddoo jiru. Nyaatamaadha hin boo'in. Gara gootu dhabdeetti kan maatii keessa caalee malee jireenya kee gara gootu dhabdee rakkachaa jirta. Afaanuma keetiin waaqa onaa ajjeesi jireenya kana keessa jiraachuu barbaadu yeroo baay'ee. Maatti gara godhaan tokko lama sadii sa'a isheen asiin haatee kuftetti nagaan ta'eera mana isaaniitiif. Mataa kee qaban akka keessa sanan gara godhaan. Mataa kee qaban walakkaa mataa kee. Budaan nan qalu. Budaan nan qalu jedhu. Budaan nan qalu. Na ilaali. Tika maiki. Dafi. Dafi. Dafi keessaa iyyuu.
Yoon qaluuf. Yoon qalachuuf hin jedhu. Haasha hinatti. Yoomi. Torban tokko duwwaa. Attamitti qalatta? Maal? Maal gochaan jira? Annuura ishee? Kaasii dhaabadhu. Na ilaalachas. Na ilaali. Na ilaali. Akka waraabessaa lama kiyaayyuu si deemu. Lama sadii. Sagalee kee ol kaasii. Dhahi lafaan. Inni batta yeroo baay'ee dhiphina si rakkisa. Hirriba hin qabu. Boqonnaa hin qabu. Hirriba keessa kaatee bu'aa bultaan. Namoota hin beekne ati hin beeknetu abjuudhaan dhufe si waama. Maqaa si waamu kaateefaa baatee kaateefaa deebitaan. Akka waan namni dhalaa si waamu. Inni dhalaa garuu guyyaa lama gidduutti dhufanii si waamu arraba siidhamaa achumaan duutii hafte. Sirratti hin ta'u. Na ilaali. Lama. Sadii. Beenu si dheeraa kee. Tika maayiki lilee fidaa. Beenu kee. Beenu jedhu. Def. Lilee fidaa. Kottu beeti. Defi. Ammas baatee taate. Maaliin? Garuu sin jedhe sirraa iyya wanti ta'e. Sirraa humsa si cannaqaa. Akka kee lamaan ol kaasime. Si gachas. Na ilaali. Na ilaali. Fuula bofaa. Kun reeffa ishee eeggachaa jirra ittiin jettaa. Qabi. Dhaabi. Dura kun namati. Def. Tika maayiki. Def. Achuma ta'a akkas jedhaa. Dhiiga Yesuusiin jedhaa. Inni nama nyaatu nan nyaatu. Inni dhaloota gubu nan gubu. Waaqayyo hidhaa kamirraa bilisa na baasadhaani. Hin qabiin fuula ishee. Hin qabiin. Fuula ishee hin qabiin jedhe. Hin qabiini. Ilaali gara koo achas. Gara koo achas ilaali. Nan gubiini. As ilaali. Hin qabiin fuula ishee. Sin gubee. Sin gubee. Maal hojii goone miti. Si gubuun hojii goone. Kanaaf an dhaladhe. Akkatti qaba. Uffanni ishee abidda. Amma irraa deemta moo irraa deemte? Irraa deemta moo deemte? Afuura maalitati? Maaliif uumatti ergi dalkan? Itti teenyeessuudhaafi? Bofa meeqaati? Bofa shan. Budoota meeqa? Kudhanii? Eessa jirtu? Eessa jirtuun jedhe? Lafa isheen raftu jiraattu? Maalitti mul'iftuun? Maalitti mul'ifta? Hin gubattee? Yeroo sadii. Tokko, lama, sadii. Iyyi keessa. Dabalii. Dabalii. Lafatti gad dabalan. Meesheen kun gootu. Ishee magaalaa kana. Siviiliinan kana dhayoo fedha kee ta'e. Namicha sana. Kottu. Yaa Waaqayyoo jedhe. Na baasi. Akka na qabe. Gara koo laata. Tika maayikii. Dafii. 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 Seexanni nama kana nama ajjeesitti jira. Harkuma isheetiin nama qabdee akka isheen nama ajjeeftutti bitamee jira. Ofirratti garuu hin beektu. Harkatti qabaa. Namuma daa'ima namaa ta'uu waan san beeku nama ajjeefteetu daagatti hojaa kun. Dhoksaa wayii natti fide dhoksicha immoo ishee duwwaatti nima. Booda. Dhiiga Yesuusiin. Nan dhaggeeffatiin kaa. Nan dhaggeeffatiin. Nan dhaggeeffatiin. Lafaan dhahi keessaa deemee roobkee dhumeera. Tokko, lama, sadii, afur guddaa waajjisii lafaan dhahi keessaa deeme. Beenu keessa. Dafii nan dhaggeeffatiin. Afura maraatummaa, afura du'aa, afur nama nyaatu. Naamatiinis hin jedhe. Hin naamatiini. Harkatti qabaa gubu. Hin naamatiin.
Nabatin. Hinnabatin. Hinnabatin. Afur nama nyaatu. Afur nama jeesu. Tokko, lama, sadi, peenu keessa. Fidaa galata. Yoo maqaan kee? Leenso maal taate amma? Waan taate beektaa? Si aarsa yeroo baay'ee. Nama kana hudhi si godhan. Namarraa gori si hin jedhu. Nama ajjeefteefaa, uutee nama ajjeefteefaa mata dhaagaloo barbaadan. Dhugaadha miti kun? Kanatti itti mul'atan. Nafsee gadaa'ee ta'urraa ol shira Waaqayyo. Galata fidaa qulqullootaa. Dhukkubaadhaan kun dhibee miti kun isheen natti malee miti ammoo natti mee. Har'aa jalqabee jedhe. Har'aa jalqabee. Dhiiga hoolichaan. Dhiiga hoolichaan. Marfameera. Marfameera. Dhiiga namaan dhangalaasu jedhi. Dhiiga namaan dhangalaasu. Dhiigni koo sin dhangala'u jedhi. Dhiigni koo sin dhangala'u. Nama sin ajjeesu ofii sin du'u jedhi. Nama sin ajjeesu ofii sin du'u. Maal ta'u waa namatu waa si kaade. Wanti si kaade sun ragaa hin qabu. Yoo fedha kee ta'e siin galadha. Hiigichaan lafa jirtu kottu. Maaliif? Sinaa? Maaliif? Harkatti qabaa. Isa dhabbaan ergaa. Hin qabattee yaadda Waaqayyo. Ishi qabi qabi. Harkatti qabaa. Xalayyaan kennaa fi anaaf isa Waaqayyootu beeka. Waan walitti hin hoo. Yeroo kanan harkaa fuudhu hin kufa. Jaallatee miti. Waaqayyo daanyaan ta'a ragaan ba'aaf jedhe. Tokko, lama, sadii. Galata fidaa. Saatii innasii nee akkas ta'utti gidduu galeeraaf. Hinnaku jedhe. Hinnaku. Na oolcha Waaqayyoon nagu jedhe. Na oolcha Waaqayyo hinnaku. Ameen. Waan ta'ee ofirree gadi deebitan. Akkatti qabaa. Jechuun namuma argituu birrattaan sinannaasisa. Karaa ta'e wayii jira. Karicha Waaqayyoon cufa jedhe. Ameen. Lafa koo dhagabi. Qabaannaanis. Galata fidaa. Yaa galata Waaqayyo abidda sitti marseera. Ameen. Yaalos fakkaatan. Ameen, ameen. Chiddilee beekete nagas. Ameen. Humni kee ajabaatu. Ameen. Itti mooftee jirtaati. Yes. Diigamtee jirtaan. Iyye. Waan ilaaltee taara galfattu hin qabu. Iyye. Biyya kanaaf badii si godha gaafii. Iyye. Gara namni si hin beeknetti. Gara biyya kee hin ta'in gara biyya kan biraatti. Godaanaa taatee baay'ee jiraachuu barbaaddaan. Waan isaan beekuu karaa sitti banamuun argaa. Ameen. Karaan kun dhiyoottu ofitti si waama. Ameen. Hin milkoofta. Ameen. Ameen. Waaw! Mee yeroo sadii nan milkaa jedhe. Nan milkaa. Jedhe. Nan milkaa. Ciao galataan kottu. Ameen.